jechuudha. Kuni warra wooboof abaa'oo gargar baasuudhaa fi yaadaniif dursamee waan akeekameedha jechuudha. Waan diinni itti jirtu, waan diinni itti yaaddu hubadhaa. Waan diinni itti jirtu, waan diinni itti yaaddu adda bilisummaa Oromoo fi waraana bilisummaa Oromoo gargar baasuudhaaf warra xibaaraniif dursamee bara 2018 weellifame walleen kun. Gaafa addi bilisummaa Oromoo Finfinneetti seenu nu kaleessas wooboodha, nu tarras abaa'oodha kan hin jedhe wellisee fi nutu bilisa isin baasee jechuudhaaf deemti OPDO'n. Sanaaf qeerroon immoo karaarra hoggaa yaatu gizee san nu kaleessas wooboodha, nu tarras abaa'oodha. Nu kaleessas wooboodha, nu tarras abaa'oodha jechaa jechuudha. Argitanii deebisa akka itti qeerroon deebisteef akka sanaa jechuudha. Sanaafi aartiin nuti wellifnu, awwalleen nuti wellisuu qabnu fuuldura maaltu ta'a, fuulduratti maaltu dhufa jennee fuuldura aartiin jechuun kallattiidhaan mul'ata fuulduratti ta'uuf deemuu fi ta'uuf jiru fuulduraan nama dursee argu jechuudha aartii jechuun. Sanaaf inni kun kana fakkaataa galatoomi namni wallee kana na gaafatte. Kan biraa wallee kan biraa shimbirroo ya kiilooleen kan inni wooboodhaaf sirbeedha. Shimbirroo ya kiiloolee kan bahaa lixa deemtu, shimbirroo kiiloolee koo kan kaabaa kibba deemtu, baga dhuftee naa himi waan lammiin kootti jirtu. Akkas jedha. Shimbirroo ya kiiloolee kan bahaa lixa deemtu, shimbirroo kiiloolee koo kan kaabaa kibba yaamtu. Anaa dhufuu naa himi waan lammiin kootti jirtu. Anaa dhufuu naa himi waan lammiin kootti jirtu. Ciniinsuu dhugaa bulee badiin dharaa bubbulee dibichi raadaan dhaluu mirga koo dhabee galuu. Ayyoo koya sooretti hinafu kan jooretti ningala kan boonetti. Sooree koya sooretti hinafu kan jooretti ningala kan boonetti. Bara bara ringogu baraarti ween soodala ameessa talaabula waatiin marrachaa oola jabaaddu kaadha dhiiraa wobooraasaa daggalaa qeerroo raasaa magaalaa woboo mudhiin zinnaaraa. Ulee keetaa fi gannaan rukunnaan ba'uu didee dubbiin sirna abbichuu wiliinoo ta'uu didee. Daanyaatti yennee turree horii nu kajeelanii fira isaaniitti yennaan mana nurra gubanii qeerroo Oromoo baabiyyaa ta'uu didee maal wayyaa. Fayyaataa waan na dhaggeeffattaniif walii qoodaa jirtu. Kunis waggaa tokko olee erga wellifame yuutuubii kiyya gubbaa yoo dhattanii Addisuu Karrayyuu official jettanii yoo seentanii ni argattu. Achi gubbaa deemaatii Addisuu Karrayyuu official isa jedhutti bineentii ishee kana tuqaa. Sabboodaa walleewwan kiyyaa hundinuu achi gubbaa jiru. Warra achi gubbaa hin seenne illee irratti hojjechaa jira galchuudhaaf. Guyyaa lamaan kana keessatti immoo wallee haaraa isin dhageessisuudhaaf qophiirra jira. Viidiyoon isaa daragamaa jira. Sagaleen isaa dhumeera. Haga tokko akka inni isin dhageessifnee fi dhiifama. Telefoonaatu na dide. Saniifuu gadiin isiniif dhiisa gama yuutuubiidhaanii. Mataa isaarraa yoon isinii jedhe immoo jedhuwa. Nama meeqa kan walii qoode? Nama meeqa walii qoode dhiiroo? Irraa jedhu moo akkam jettan?
irraa jedhi namni naan jedhan jiru sanaafuu irran darbaa jechuudha. Tole gama gara biraadhaan waan inni haasa'uu barbaadu waan gurguddaa hedduu jira. Keessattuu shirri qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti xaxamaa jiruu fi godhamaa jiru dafee ifaan calaluu qaba. Ifaan calaluutu irra jira. Hooggantoonni qabsoo bilisummaa Oromoodha. Keessattuu hooggantoonni woboo dirree irraati. Haala sochii qabsoon bilisummaa Oromoodhaa irra jirtu gadi ba'anii uummataaf yeroodhaa yerootti dubbachuu danda'utu irraa eegamaa jechuudha. Maaliif yoo argitanii sooshaal miidiyaa kana gubbaatti hundi keenyayyuu hundi keessaniyyuu gadi baatanii uummata Oromoo warra booji'ame Tigireen boossiftee gandutti dhiiftu kanatti sheerii gochaa oollaa isuma deddeebifnee poostii gochaa oollaa. Sana jechuun maa inni gootummaa fi jagnummaan Oromoodhaa irraanfatamaa jira jechuudha. Sanaaf kan diinaa irra faarsuu heddummeessaa jirra. Isa kanarraa baay'ee of qusachuu qabna jechuudha. Saayikolojiin isaa baay'ee gadeedha. Bor jarri kun Finfinnee seenanii naan Finfinneedhaa baasuun baay'ee rakkoodha. Isa kanarratti hojjechuu danda'uu qabna jechuudha. Sanaaf waraanni bilisummaa Oromoo kallattiidhaan imala gochaa jiru kana lafa Oromoo keessattuu galmi nuti ijaaruu deemnu galma Mililikii fi imalli keenya moo galma Abbaa Gadaafi? Galma Mililikii fi sochii amma waraanni bilisummaa Oromoo gochaa jiru kun galma Mililikii fi moo galma Abbaa Gadaa ijaaruudhaaf? Sanaaf isa kanarratti hojjennee dursinee lafa Oromoodhaa to'annaa waraana bilisummaa Oromoo jala hin galu jennaan Amaarri gadi baatee nafxanyaan gadi baatee waan isheen jechaa jirtu magaalaa tokkoyyuu waan bilisoomse hin qabu jechaa jirti jechuudha. Bakka akkasiitti lolat ture jennaan magaalaa tokkoyyuu bilisoomsan hin beekani magaalaa tokkoyyuu hin bilisoomsine waan ta'eefi jedhan isaan waan nu sodaachisan tokko hin jiru. Saniifuu waraanni bilisummaa Oromoo imala gochuu qabu hubannaadhaan of eeggannoodhaan imala isaa baay'ee karaa wareegama baay'ee isan baasifnee akka Jaalla Gammachuun iyyuu jedhee karaa wareegama hedduu isan baasifneeni Oromiyaa to'achuudhaaf keessumaahuu kallattiitti amma qabsoon eegalaa jiru imalli yoo Finfinnee ta'ee Finfinnee fi naannoo see dursee waraanni bilisummaa Oromoo to'atee jaraan deebi'a achitti galaa nuti lafa Oromoo to'anneerraa Finfinnee to'annoo keenya jala oolchineerraa deebi'aatii achuma dirree bilisoomsitan sana lafa keessanitti deebi'aa jedhee dafee ofirraan geggeessu taanaan boriftaan rakkoo gurguddaan dhalachuudhaaf deemaa jechuudha. Kuni akkasii jechuudha. Isa kana akkasitti yaadnu akkasitiin beekuu qabna. Kanaachi fardi hedduun qophaa'ee jira imaluudhaaf wajjin jechuudha. Sanaaf inni kun keessumaahoo diyaaspooraan deemtanii jara wajjin dhiichisaa jirtan waan gochaa jirtan of eeggannaadhaan godhaa hubannoodhaan godhaa sanaaf qabsoon ilmaan Oromoodhaa lammata burjaajii jala galuu hin qabu. Sanaafuu waraana bilisummaa Oromoo immoo tumsuudhaan deggaruudhaan hundi keenyayyuu waan nurraa eegamu ba'uun nurraa eegama. Sanaaf kallattiidhaan hawaasni Oromoodhaa waan irraa eegamu gochuu qabaan jedha. Sanaaf haga sanatti wallee kabraa filadhaa gidduu gidduutti wallee wajjin malee hin ta'u. Wallee wajjin malee hin ta'u wallee wajjin malee hin ta'u. Meerre maal filattan? Caalii maal filatte meerre? Sanaaf keessattuu biyya keessatti rakkoon tokko jira. Warra kaleessa maqaa adda bilisummaa Oromootiin hidhamee reebamee wareegama gurguddaa kaffalaa jiru har'a immoo basaastota jedhamee namoota adda addaa irratti dhiibbaan ta'aa jira. Naannoo Dambidollootti naannoo iddoo gariigariitti waan akkasii mul'achaa jira. Sanaaf waraanni bilisummaa Oromoo naannoo sana to'achaa jiru. Isa kana namoota keessattuu speeshaalii waan kana irratti xiyyeeffatanii hojjetan irratti hojjechuu danda'utu irraa eegamaa jechuudha. Warra kaleessa maqaa adda bilisummaa Oromootiin hidhamee dararamee reebamee maal ta'aa jiru har'a immoo basaastota phiiphiiti jechuudhaan addatti warra waraana bilisummaa Oromoo warra adda bilisummaa maqaa adda bilisummaa Oromootiin hidhaa keessa turan yeroo dheeraadhaaf
hawaasa keessatti illee abaa'oo ta'uu isaaniitiin kan beekaman rakkoon akkas akkasiidha dhufaa jira waan akkas akkasiillee hawaasni keenya isa kana irraa of qusatee warra kaleessa qabsoo kanaaf wareegama gurguddaa baasan kana tiksuu qaba hawaasni tiksuu qaba jechuudha. Maaliif namni tokko jireenya dhuunfaa isaatiif namni hidhamee reebame tokko iyyuu hin jiru. Hatee miti. Maqaa adda bilisummaa Oromoo ta'eef maqaan sabboonaa ta'ee quuqama Oromoo haasa'uuf kan hidhamee reebamuuf kan rifeensi gogaa irraa haadamuuf kan miila lachuutti dhabuufi jechuudha. Waan gara biraan hin jiru. Waa takkayyuu. Ati eenyu wajjin ooltaa? Ati eessa gaafa odeeffannoo kee dhaban gaafa jireenya kee maaliin jiraattaa kee dhabanitti fuudhanii maqaa san taargaa san sirra kaa'u jechuudha. Sanaaf namoota hedduudhaan durus akkas jedhamaa bahee jechuudha. Sanaaf isa kanarraa of qusachuun bareedaadha. Keessattuu dabalataa waan inni haasa'uu barbaadu ani akka weellisaa Oromoo tokkootti waan an jechuu barbaadu meerra weellee eenyu filatee okay sana sila weelliseen ka'ee kan biraa filadhaa kan biraa filadhaa. Sanaaf keessumaa qabsoon keenya amma qabsoon amma deemaa jiru qabsoo baay'ee jajjabduu qabsoo baay'ee hadhooftuutu deemaa jira. Sanaaf ji'oota lamaan dhufu kana keessa maaltu akka ta'u garamitti akka qabsoon kun adeemaa jiruu fi dhumaatii gurguddaa wareegama gurguddaa uummanni keenya kaffaluudhaaf taa'u baay'eetu jira. Sanaafuu ilmaan Oromoo gamanumaa waan gochuu qabdan hawaasa Oromoo bor balaatu irra ga'a. Har'a dirree lolli irratti geggeeffamaa jiru irratti rakkoo baay'ee keessa kan jiru. Har'a garuu emergency jedhanii warri Amaaraa emergency force jedhanii qofaatti ijaaranii maallaqa guuraa jiru. Maallaqa hawaasa isaaniirra. Hin dhumnee hin buqqaanee akkas taanee maarree taanee juntaadhaa fi abaa'oo shanii kana nu godhee maarroodha jedhaniiti waan adda addaa gochaa jiru. Gruupii hedduu keessa jirra ilaalaa jirra waan isaan jiranii waan isaan fidanii poostii godhanis ilaalaa jirra. Sanaaf uummanni keenya gara fuulduraatti har'as rakkoon iddoo garigariitti ilmaan Oromoo irra gahu krediitii gatii lubbuu ilmaan Oromoo tokkoof nuti akka Oromootti yaannee laannu baay'ee gadi bu'aadha. Sana ilmaan Oromoo kallattii jirtaniin irratti yaaduu danda'u qabdu. Kan hidhamu ilmaan Oromooti, kan du'u ilmaan Oromooti, kan buqqa'u ilmaan Oromooti, kan loonsaa jalaa beeloftee dirree irratti gogiinsaan dhumaa jirtu ilmaan Oromooti. Sanaafuu kan dirree irraa lolaa jirtu ilmaan Oromooti. Kan daangaan beennetti hidhattee dhumaa jirtu ilmaan Oromooti. Sanaaf ilmaan Oromoodhaa gatii ijoollee keessanii gatii lubbuu ilmaan keenyaaf gatii haalaan gatii warra wareegamanii haa beennu gatii warra lubbuu isaanii nuu kennanii yoo beenne shira qabsoo keenya irratti hojjechaa illee gatii warra wareegama nuu baasanii wareegama gurguddaa kaffalaa jiranii yoo beenne yoo isa kana beenne shira yaannu qabsoo keenya irratti eessaan galmaan keenyaa malee. Sanaafuu waan gochaa jirru garatti adeemaa jirru tokko keenya irra deebinee ilaaluu hubachuu qabnaa jechuudha. Isa qofaa miti. Maal jedhu waraanni Eertiraadhaa odeeffannoo addaa waraanni Eertiraadhaa Finfinnee seenee jiru gaafa lolli Finfinnee fi naannoo ishee keessatti eegale hidhamtoota siyaasaadhaa galgaluma sana ajjeefna jedhaniiti haasa'aa jiru jechuudha. Hidhamtoota siyaasaa galgala sana ajjeefna biyyattiin guutummaa guutuutti ganaa jeeqamuu qabdi jedhu kana kan haasa'u warra humna tikaa warra Eertiraatu haasa'aa jira jechuudha. Dirqamatti kenname irraa haasa'aa jiru. Hidhamtoota siyaasaa jiran yeroodhuma sana tarkaanfii irratti fudhanna girgirrii sana keessaa namoota bebbeekamoo keessan hin dhabdu kana numa goonaa
jedhanii xiyyeeffannaadhaan irratti hojjechaa jiru jechuudha. Odeeffannoo argadhe irraatiin isinitti himaa jira. Sanaafuu ilmaanni Oromoodhaa isa kana ganamaa galgala hubachuudhaan qabsoosaa dachaadhaan cimsuudhaan jalqaba maaltu godhamuu qaba, jalqaba eessatu weeraramuu qaba, jalqaba eessa to'annee waan baay'ee seef gochuu danda'uu qabna isa jedhu irraallee kallattiidhaan isa kanarratti xiyyeeffachuun barbaachisaadha. Sanaaf ga'aa miti miidiyaadhaan waan deemaa jiru, keessumaa ololli gama qabsoo keenyaan deemaa jiru ololayyuu miti, dhugaadhuma dirree irratti waraanni bilisummaa Oromoo gochaa jiru yoo kallattiidhumaan waraanni gama sanaa nuu dabarse irra caalaa gatii qaba jedhee yaada. Kallattiidhaan karaa jettee dhaawtuu hin ta'in kallattiidhaan waraanni miidiyaadhaan gadi bahee osoo kallattiidhaan nuu dabarse akkuma warri kaan dirree irraa gochaa jirani, akkuma hooggantoonni isaanii dirree irraa dabarsaa jirani, Jaallamarroon fa'aa waraana hoogganaa jiran, Jaalla Gammachuun fa'aa waraana hoogganaa jiran dirree irraatii maalirra akka ga'anii fi garamitti akka deemaa jiran ofii isaaniitii gadi ba'anii uummata kanaa ibsa kennanii qabsoo kana hoogganuu danda'u qabu jechuudha. Dhageessanii waliigalleerraa dhiiroo akkam jettan siniin taaneen se'a haa ta'u warri sinii ta'e fudhadhaa kun yaada kootii jechuudha. Maaliif orma maaliif sheerii gochaa oolla isaan gadi ba'anii olola isaanii waan garii waan dhiyeessaa jiraniif warra murkonyaa warra qabatanii warra booji'amtoota isaanii waan nutti dhiyeessanii nu boossisanii warra boossisaa oolan kana warra tokko isaanii boossisan kana warra boossisan kana maal godhu jarri kun warra boossisaa jiran maal godhu OPDO godhachuudhaaf malee waan tokko waan biraan hin jiru jechuudha. Kanaafi tokko keenya isa kanarratti yaannee hojjechuu danda'uun nurraa eegamaa jechuudha. Sagaleen kiyya fagaateen si dhiifama. Naan taane taa'umsa kiyyatu sanaaf jedheen. Sanaaf gama sanaa waan jiru akka sanatti yaannee irraa hojjechuun dirqama keenya. Kanuman jechuudhaaf as bahee fayyaataa ulfaadhaa horaa bulaa deebanaa wallee haaraa guyyaa lamaan sadan kana keessatti hin dhageessu yoo mataa isaarraa waan uu jedhe jettan immoo isiniin jedhaa jechuudha. Jedhu moo dhiisu? Jedhu pam pararadaddam nan jedha. Jireenya koo keessaa waan hin ajaa'ibee dhimmaan baraa dheeraa firratti dadhabee kiyyaata laagomee na harka qabee waan hin goolabamne waan hin goolabamne dirqamaan hin goolabnu qabsootti haa fufnu waan hin goolabamne waan hin goolabamne dirqamaan hin goolabnu qabsootti haa fufnu. Eegaa guyyaa lamaan sadan kana keessatti na uf kalchaa horaa bulaa deebanaa yuutuubii kiyyarra deemaatii yoo yuutuubii sana hin arganneeti yuutuubii san yoo hin arganne as gubbaatti liinkii isaa fideetuman poostii godhaa liinkii sana banuudhaan deemaa sabiskiraayibii godhaa sheeriis walii godhaa wallee guyyaa lamaan sadan kana keessatti ni argitu. Akkasii jechuudha. Kanarraa kan hafee gaaffii qabda yoo jiraate naa dhiyeessa. Gaaffii qabda yoo jiraate nan dubbisa. Fayyataa. Tole waa'ee hidhamtoota ilmaan Oromoodhaa biyya ollaa keessatti rakkoorra jiranii. Shamarreen Oromoodhaa tokko karaa keessaa viidiyoo waraabdee naa ergiteetti. Gargaarsa barbaanna jedhanii naa erganii jiru. Viidiyoo waraabanii rakkoo keessa jiranis bilbilaan dubbisuu yaaleen ture. Bilbilli qulqulluu miti. Baay'ee qulqulluu miti. Bilbilaan baay'ee dubbisuu yaadeen ture yeroo lama sadii. Bilbila qulqulluu naan taane sanaaf ilmaan Oromoodhaa please bakka jirru hundi keenyayyuu uummata kanaaf haa dirmannu. Keessumaa warri aksasii GoFundMe banuu dandeessan utuu bantanii gaba sanaan gargaarsa jara kana ijoollee kana barbaachisu hunda isaaniif utuu goone gaariidhaan jedha.
isin irraanfannee miti dhugaadha har'aa borii gadi bahaa jechaan ture ammoo osoo seeraan isin dubbisee silaa kallattiidhaan laayivii viidiyoo irra gubbaa isin godheellee nan gammadan ture kun peejiidha ammoo karaa gara biraa karaa itti isin dubbisuun danda'amu irratti hojjenna irra caalaa miidiyaa gurguddaan jiru warra akka OMN faas keelloon faa irrattis gadi baahati rakkoo jiru kallattiidhaan dubbadhaa miidiyaa guddaan osoo dhiyeessee akkasumas immoo namoonni kanaan dura muuxannoo gofandimii banuudhaa qabdan bantanii achi gubbaatti liinkii isaas sheerii walii goonee gama sanaan hawaasa keenya warra mana hidhaa keessatti rakkachaa jiran kana gargaarre gaariidhaan jedha fayyaataa jabaadhaa rabbi sinaa hiikuu jabaadhaa sincina jirra waan hundumaaniyyuu sanaaf nauf galchaa kanuma jechuu fedhaa sanaaf sinin quunnama aga danda'ame miidiyaa kallattiidhaani miidiyaa warra gurguddaa quunnamuudhaaf yaalii godhaa yoo telefoona isaanii hin qabdan ta'e isinii laanna yoo peejii isaanii hin qabdan ta'e peejiillee numa qabdu ammoo namoota dubbisuu qabdan isin quunnamsiisuu hin dandeenya sanaaf jabaadhaa rabbi isinii wajjin haa ta'u rabbi warra hidhaa jiran hunda isaaniillee rabbi nagaan nuuf haa baasuu akka diinni yaade utuu hin ta'in akka rabbi jedhetti akka garaa hawaasa keenyaatti akka qalbii hawaasa keenyaatti rabbi isaan haa tiksu qabsoon jabaachuu qaba jabaadhaa ilmaan Oromoo lafa jirtan hundumaati jabaadhaa shiraawota diinaas hin dhagayinaa qabsoo keessanitti itti fufaa jabaadhaa isiniin jechuu barbaada ulfaadhaa horaa bulaa deebanaa fayyaataa galatoomaa nama meeqa kan walii qooddan warri waliin qoodii walii qoodaa ulfaadhaa